5tu sooma oole. Isiin saambusaa firee 2 goote. Asiiraan goone. Shorbaan goone. Maali? Mana rifeensaa hedaa. Orofaan orofaa miti. Mana waan innaa hedaa. Kun osoo booyyeettan mise wannoo inboksii isii keessa seenee isin agarsiisa. Dizaayina hin jirre kanaan ka asitti harka barreeffatan kana hunda qopheeffattee online irraa buuftee isii shirbittiin jedhee saambusaa firee 2 sana addaan kukkutannee sooma boru furtee በመጣችሁበት ነው የሚመልስላቸው jedhan jedhan hin dhageenye ree dammee tiyya galatoom rabbi si haa mirgeessu. Akkasitti sooma kiyyan abbaa manaa kiyyan na cubbise seenaa tiyyan na cubbise haadha faaxettu na cubbise mee ramadaana waggaatti ittiin deebine maaliif saambusaa firee 2 godhe jettee of nyaatuun ammaa fi soba weettan feesbuukii isii jala lalaa kun wal quban qabnu anuyyuu mana rifeensa deema jettee manaan baane jedhee koomentii kenneefi. Akkasitti meeqa kami ka gudii ta'e jechuudha. San qofa warri mana madaamii iyya boru iida jedhee dhufe hoo ka amma ciciisee aaraa jiru sooma kun. Gudi kun. Ijoolleen shamarranii baay'ee warra Kaayiroo kun warri mana rifeensaa dhaqee rifeensa tolfatee innaa maal jedhee jalaan baduuree warri birrii hin qabne takka buuga cororratee tolfate waan kana akkam ilaalti shari'aan rakkoodha bar. Tana fatwaa tanatti godhe fatwaa tana sii kennin. Warra buddeena fa'a ajajee hiriyoota ofii waame haadha mushkilaa kullu. Abu Rabbi nama 500 kolfaan fixxee gaadhis. Wallah hada kullu mushkila amma reefii kana galgala gisee ana sii kara gabbaa'e shamarran harki kun guutuun burre mataa silaa waa arginaa miti amma warri akkasitti mana rifeensaa ture tolfate harka barreeffate maal maal tottolfate kun Barreessaa yoo lafa oole jalaan badu irra deebuuf yoo birrii hin qabaanne hoo akkamiin laalama waa'een jaraa kun. Iftaan illee ma eegani kamara caalaa na kolfisiifte ka buddeenaatii fi. Ee buddeena illee warra Galgala humna kana ajajee jira. warra galgala kana baasa galmeessu boru sa'a kana baana jedhanii dhufaniiti markaza balbala na bira dhufeetu waan mareef zakaa fixrii guursisu achi taa'ee anin. Markazatti zakaa fixrii achi walitti qabanii rakkataan kuuwwan illee achi dhufaa achi walitti qabaa jenna achi walitti qabaa. Achi dhaabattee ijoolleen galmeessiti baasni kuuwwan guuteera guuteera jedhanii nama garii deebisan. Yaa ee miskiina xiqqoo jennaan taraawii sagatuu jalqaban wallaahi isheettichi kun sirrii jiru baabaa jaana biraa lixxe ijoollee. Ayyee inshallah. Deema amma waa nyaadhaatii booda walitti dachaana inshallah. Suhuura. Isin barbaadu gadda isinii bilbilaa tureen kaaftanii. Faxara qabdan jiran dheengada dhaga'e bar. Isin amallatee akka marattu. Maal naa mallatte baga kaasuu didee mana na dhufanii warra achitti faxaruu didee ani waa hunda irraa gaa bar. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Rabbiin ammallee waan sii kenne sirraan fudhatin. Hajaa tee mara Rabbiin waliin sii haa qabu. Allahumma yaa Rabbi yaa Rabbal ibaadi. Allahumma taqabbal anhu du'aahu yaa Rabbi. Hunda ijoollee si bira si jala jirtuu Rabbii waliin sii haa qabu. Maatii kee illee Rabbiin sii haa gammachiisu. Mucayyoo teenna haadha seenaa Rabbi nuu haa tissu. Quraana waliin Rabbi nuu haa tissu. Abdii Muktaar hajaa tee Rabbii waliin qabaa sii haa taasisu. Ijoolleen qeerroo yoo azuubee yoo fuudha barbaadde waan akkanaa kana namaa kenniti naan jette ijoolleen takka dhiyoo tana. Maali inni wanni akkana halaawaa waa walitti qabaa namaa kennan kun maali jennaan waan mi'aayaa wayii rabbiin naa kadhaa jechoo naan jedhe mucaa tokko dheengadda waan mi'aa wayii rabbiin sittaa qabu mucaa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim rabbiin gasse haa dhaabu. Waggaa kana rabbiin daftee as keessaa baate uduman turin waggaa kana umraan arraate tana deebee rabbi si haa dhaabu aslii kiyya. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Uduman turre. Wallaahi abbaa kee illee qabattee abbaa kee ka jaalattu ka akka darabootii waliin taphattan san qabattee maatii kee qabattee soddaatii tee ta'achii huccuu aadaa bitanii si ergan san qabattee waluma isin qabee rabbiin achi isin haa dhaabu. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi naa awwaal. Addaan isin hin baasin saahibban kee waliin mubaarakiin fa waliin hunda obboleeyyan kan kee warra wal jaalattu waliin rabbiin achi isin haa dhaabu. Muraada kee rabbi si haa ga'u. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Iidaaf boru qophoofnee turre numartuu walaakin iidiin baranaa bifa lamatti wadhabdi ture. Rakkoon isaallee kan dhalate guyyaa kaleessaa kalee jechuun guyyaa amma fidnee halkanaa'e kana. Kusuufat ture Saa'udii keessatti. Sababa kusuufaatiin Saa'udiin beeksisa silaa dursitee baasuun malte beeksisni duraa sun hin argamne jettee gadhiifte. Hin argamne san fudhatte addunyaan baay'inni isaanii. Booda ammoo hin argamee jettee gadhiifte. Warri biyya kanaa ammoo ofii ofiitii meeshaa ofiitiin ilaaleeti argaa qabaa argaa hiikaa waan jiruuf nu hin argine. Ragaa sana namoonni fudhachuu dinneef aduu kusuufteettu akkamiin arganii yeera maaquul waan hin jedhamne waan jedhu mataa isaanii keessa kaatan. Biyya kana deebisee Liibiyaa qabatee majlisa Islaamaa Awustiraaliyaa jiru deebisee Afrikaa keessaa irra baay'een Afrikaadha biyyoottan baay'eedha. Biyyoottan Arabaa ammoo harka 100 keessaa 70 gara hiikkaatti ta'e. Walumaan baabaa kiyyaa. Rabbiin rakkoo furmaata rakkoo addunyaa kanaa rabbi isin haa godhu. Amiin amiin. Ilmaan isin barsiifattan addunyaa haa barsiiftu. Yaa Rabbi amiin. Rabbiin firii keessan addumatti osoo lubbuun jirtan bu'aa firii keessanii amma argaa jirtanii rabbi isin haa agarsiisu. Amiin. Baabaa kiyya hoomuu isin hin danda'in. Amiin. Abboo hoomuu isin hin danda'in. Amiin. Akkuma kana rabbiin kabajaan isin haa tursiisu. Amiin. Aakhira keessa rabbi isin haa tolchu. Akkuma jalqaba rabbi isin tolche kana dhuma keessa illee rabbi isin haa tolchu. Yaa Rabbi Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Ta isin yaaddaniimi ta isin hin yaadin illee rabbi isiniif haa ta'u. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Nabi Allahumma Allah fiikum. Baga rabbiin jalbultii idaatiin illee nu ga'e mara kennaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أولت ربي ويا أدا ويا كبجمتو تنانوغي رمضان صومني أدامباني سلاني قرآن قراني دعائي كدتني حقيقة برنا وان تكا يادا وقا كان أكتك عبد اللين بيكا برنا موان سر غمدو تقرنا شيدولين تيغديستو Nashiidaa miti miira ati waliin gadhiiftutu imimmaan dhaggeeffadhaani. Nashiidaa guddaan dhaggeeffadhu. Imimmaan waliin dhaggeeffadha. Maaf jennaan miira ati waliin gadhiiftu santu garaana nyaata. Rabbi hajaa ta'e wali si haa qabu. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Khitaama kee rabbi si haa tolchu. Rabbi khatmii si haa tolchu. Rabbi hajaa ta'e mara walitti si haa qabu. Rabbiin hajaa ta'e mara wali rabbi si haa qabu. Rabbi si haa milkeessu. Allahumma taqabbal anhu du'aahu yaa Rabbi. Yaa Rabbi du'aa isaa irraa naa qeebali mucaa kanarraa. Yaa Rabbi nama rakkataa argu bira dhufee hin danda'u mucaan kun rabbii kiyya. Koottu gastii seenii koottu na bira dhufe akkaawuntii keenatti ergadhu yaa namuu isa ebdata namuu isa komata. Yaa Rabbii kiyya isarra inni waa qabaannaani miti na qaban sabni kun jechuutu mataa isaa keessa jira. Waa qabaa fi miti asliin. Ijoollee asliin bara homaan qabu akkuma nama kamiyyuu baqataadha bara. Homaa nama kamiyyuu addaan jiru bara. Walaakin ammoo Oromoon na qaba jechuu kana onneen isaa qabdi. Oromoon na qabaa kanatu qabeenya isaa.